يوم الرسيق أكم سيقول إنه يوم الرسيق قال ناتوري غرا وغا صديقي بدي ما باينا ركبا وغا مال الرسيق كي مية أكم سيقول وغا صديق وغا صديق مية أكم سيقول وشيء وغا صديق ورغا او امنين اباتينا كاي اچين دور اللي يرو جواري تين تلا سياسة ummata barsiisu san irratti nakkae keessattuu OMN irratti nakkae wagga OMN dhaabatee fayyaan qabu. Waggaa sadii OMN dhaabatee jettee OMN maal si godhee akkamitti OMN irraa si dhukkubuu danda'e addaamnaa baasinaaf kun akka doktora tokkootitti dhibee haaraa waan naaf ta'eef hanga ammaatti dhibee akkanaa waan takko addunyaa irratti argee hin beekneef kanaafuu mee dhibee kan akkatti dhukkubde addaan baasinaaf himu. Dhibee kana OMN yeroo baay'ee sagalee uummata Oromoo ta'eeti Oromoo gamaa gamanaa wal dhageessisuu keessatti gahee guddaa waan taphataa jiruuf sagaleen uummata Oromoo kun akka dhagahamu hin barbaanne. Hinaaffaa irraa na qabe yaa doktor. Hinaaffamatu akkanatti dhiiga kiyyallee na hir'isiisee irra caalaa hinaaffaa irraa na qabe. Ammallee usuun waggaa 20-30 lafa teeneerru gurgura mucammaan dhiyeen waggaa umriin isaa 30 wayi miidiyaa jabaa miidiyaa gana ga'u dhaabuun dhukkubbii nu ta'e irra caalaa hinaafama miidiyaa sanirraan akka dhugaa dubbachuuf. Eenyuunfaa wajjin hinaaftammee miidiyaa sabaaf dalagu kanamee eenyuunfaa wajjin akka hinaaftannaaf himuu dandeessaa? Eeyyeen isinii himuu hin danda'a. Miidiyaa kana akka hinaafnu nu godhe tokkoffaa wayyaaneedha. OPDO'n illee tokko tokko keessatti hundaa miti jechaadha. OPDO'n illee ta miidiyaa kana jaalattu baay'een hin jirti. Tokko tokko immoo hin jaalattu. Irra caalaa beekaa gullummaa waliin dhibeen kun kan ukka'e beekaa gullummaa waliin beekaan gullummaa amma maraachoo ga'ee jira. Akka kiyya kana xiqqoo wayyaa iyyuu hin qabu. Hinaaffaa kanarraa kan ka'e halkanii guyyaa taajjabbii barreessaa. Hinaaffaa kanarraa kan kaane nu saba keenya miidhuu malee saba keenya sagaleen saba keenya akka mul'attu hin barbaannu yaa doktor dhibee kiyya garaa keessaa sitti machoo yoo barbaade lammiin teenya ka wayyaaneen ajjeesellee akkuma durii sanitti reeffi isaa akka dhokatu barbaanna malee reeffi isaa baay'ee akka addunyaan argitullee hin barbaannu. Kana hinaaffaan keenya guddaan akkamiin osoo anifa beekaa gullummaa fa'aa hin beekamin akkami Jawaariif OMN jidduun dhuftee akkana beekamtee Oromoof addunyaa biratti illee akkami fudhatama argatte ka jedhu hinaaffaan keenya guddaan kanuma. Qabsommaan Oromootun akkamitti urga waggaa meeqaatii awwaalamte akkamiin lafaa kaati ka jennu kanuma hinaaffaan keenya guddaan kanumaaf taajjabbii illee jalqabne yaa doktor. Kana dhibeen keessan kun dhibee lammii addaan jiitu waa gurgutu waan ta'eef kanaafu dhibeen kun dhibee dawaa hin qabne waan ta'eef yeroo lammii walitti qaban isin lammii gara gara waan babbaasaa jirtaniif kanaafu kanan nama sabaaf dalagu isiniin se'e sitti hidhee kanayyuu sirraa kutadha nama lamaaf hin dalanne nama sabaaf hin dalanne bu'aan hin jiruufi kanaafu isin saba keessa akka baatanitti amma achi kijiba olola isin ooltan sabni waan isin irraa fudhanneef akka doktora tokkootitti isin yaaluu waan hin dandeenyeef kiyya ka amma sitti hidhee sirraa kutadha doktora isin wajjin olola of bira deemi kun hojii keenyaa miti. Doktor tole akkasillee eeganuun jettanii dubbiin kun dhugaallee ta'ullee ni mala. Yoo maal taane fayyuu dandeenya mee maaluma yoo taane fayyuu dandeenya yaa doktor. Maaloo taane fayyuu dandeenya. Sani lammii gaafadha. Lammii yoo gaafanne malee beekaaf gullummaallee bifa kanaan taanaan fayyuu hin danda'u jechaadha. Lammii madeessaa jira malee fayyuu danda'aan jiru jechaadha. Injandeetta. Ani illee fayyu jechaadha. Isin lachuun fayyitan hin duutan malee namni lammii irratti dogongora yookiin waan addaa hojjetu. Kufaarra jechaadha. Ubduuba deebi'ee kufutti jira. Oromoon yoomis bilisummaa irraa akka ubduuba hin deebine beekaa. Isin akka salphataa artanis uf beekaa. Maraatuu wajjin ooltan booda dhuma keessanitti. Taajabbii kennatu dhibee kana guutuu nu geesse.